Akkam jirtu nagaya fayyaa keessanii baga jiraattan ilmaan Oromoo idil addunyaa kana hunda irratti argamtan baga jiraattan. Hadhaan tana waan ajaa'ibaa takkaan qabadhee isinii dhufe. Wanti sunis maal yoo jettan itti deemna jechuudha. Aappii ajaa'ibaa wayii koompiyuutara keessanirra buufattanii haala kamiin bilbila keessan koompiyuutara iskiriinii koompiyuutara irra gootanii haala itti fayyadamuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf laaptooppii ta'uu danda'a, koompiyuutara ta'uu danda'a, wantoota adda addaa ammallee taabileetii ta'uu danda'a. Wantoota akkasii irratti fayyadamuudhaaf jalqaba aappii kana jechaadha. Aappii kana buufattu jechaadha. Aappii kana koompiyuutara irratti buustu. Egaa aappii sana koompiyuutara irratti buustanii kaatanii immoo silkii keessanii irratti aappii kanuma dabaltanii buustu jechaadha. Haala salphaa ta'een daqiiqaa 5-10 keessatti bilbila keessanii haala koompiyuutara irratti ittiin fayyadamtan jechaadha. Okay. Maal goona awwala egaa aappii kana buufattanii hin bantu jechaadha. Aappii kana okay akkanatti isinii fida jechaadha. Okay, egaa akkanatti isinii fide maal gochuudha qabdanii silkii keessan ni bantu jechaadha. Silkii keessan irratti aappii makana Google Store irraa buustan jechaadha. Achi booda processii jira. Processiin itti guutan bilbila keessan amma duraaf bilbila koo baneessee agarsiisa. Haala kamiin akka ta'uu danda'u jechaadha. Amma banuu jira. Okay, amma asirratti hin dhufne jechaadha. Maaliif wanti guutamuutu waan jiruuf asirratti amma asbira kun argitanii kana isin yoo asbiratti wanti gaafatu waayifaa yoo barbaaddan waayifaadhaan, yoo buluutooziidhaan barbaaddan immoo buluutoozii irra dhooftu jechaadha. Yookaan immoo yoo USBdhaan kaabiliidhaan ka barbaaddan ta'e kanarratti dhooftan jechaadha. Achi booda okay jettu jechaadha. Ani amma viilaanii waan ta'eef viilaanii irra dhahee jira. Okay jedhaani asira baay'ata. Ayyee kana booda obsitu xiqqoo haala kanaan dhufaa asbiratti. Achi booda deebitu kun asbiratti naa fideera jechaadha. Waan ani hunda qabu bilbila koo keessa asirratti tarreessee jira jechaadha. Achi booda maal gootu bilbiluma keessan immoo asirratti iskiriinii kanarra fiduudhaaf haala kanaan bilbila keessan asitti okay jettuun jechaadha. San booda maaltu dhufe bilbila keessantu dhufe jechaadha. Amma bilbilli keessan dhufee jira. Haala kanaan bilbila keessan waan feetan wantoota adda addaa asirratti haala bareedaa ta'een kun waan barbaadan fayyadamuu dandeettan jechaadha. Sagaleedhaanis yoo barbaadan sagaleedhaan immoo koompiyuutara keessan irratti eerfoonii yookaan immoo maayikiroofoonii fayyadamuudhaan haala saniin gochuu dandeessu jechaadha. Sagalee akka koompiyuutara irratti isinii dhagahamu gochuu dandeessu. Kanaaf akkaataa barumsi kenna dhihadhaa akka isin jalaa hin banneef wanta kana baay'ee nama fayyadaa. Namni baay'een isaa processii aappii adda addaatti fayyadamu. Sun immoo
isin miidha jechaadha. Haala kanaan osoo fayyadamtanii baay'ee bareedaadha. Wanti isin gochuudha qabdan waan yoo gaafii qabaattan haala koomentii jalatti na gaafachuu dandeessu. Haala salphaa ta'een bilbila keessan koompitara irratti baastanii aappii kana bilbila keessanii fi koompitara irratti buufattanii haala kanaan isinii dhufa jechaadha. Yoo waayifaadhaan kan fayyadamtan ta'e haala waayifaa koodii waayifaa wantoota waayifaa silaa isin barbaachisu akkuma bilbila irratti guutamu achirratti guutu jechaadha. Bilbila yoo ka waayifaan fayyadamtanii neetwoorkii waayifaa sanii lakkoofsa koodii sanitti guutanii eega koodii sanitti guutaniin booda waa hundaa jechaadha inni asirratti seebisinii godha jechaadha. Kanaaf bilbilli keessan dafee asirratti ba'uu danda'a jechaadha. Akkasitti haala kanaaf fayyadamuu dandeessu. Barumsa ijoo ta'e immoo eegasii immoo maal akkamitti akka sagalee asirratti sagaleen keessan asirra taa'uu danda'u, akkamitti akka viidiyoo waraabuu dandeettanii wantoota adda addaa barumsa itti aanuun qabadhee isinii dhiyaadha jechaadha. Hammasiif nagayaan nuu turaa jennaa. Galatoomaa waan nu dhaggeeffattaniif.